barako waaqayyo taamane barako waaqayyo taamane barako hunduma guutuudha manigo waaqayyo taamane barako waaqayyo taamane barako waaqayyo taamane barako hunduma guutuudha manigo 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 waaqayyo taamane barako waaqayyo taamane barako waaqayyo taamane hunduma guutuudha manigo hunduma guutuudha manigo hunduma guutuudha manigo hunduma guutuudha manigo በመሰረተ ክርስቶስ ሴሚናሪ የቡራዩ ወልመራ ስነ መለኮት ኮሌጅ ለአራተኛ ዙር ተማሪዎችን አስመረቀ። በመሰረተ ክርስቶስ ሴሚናሪ የቡራዩ ወልመራ ስነ መለኮት ኮሌጅ 40 በዲግሪና 29 በዲፕሎማ ደረጃ ያሰለጠናቸውን 69 ተማሪዎች ለአራተኛ ጊዜ በዛሬው ዕለት በሆለታ 44 አጥቢያ በድምቀት አስመርቋል። በዲፕሎማ ደረጃ ከተመረቁት 29 ተማሪዎች ውስጥ 24ቱ ምሩቃን በመሰረተ ክርስቶስ ቤተክርስቲያን ሆለታ 44 አጥቢያ በሚገኘው የአጥቢያው የመጽሐፍ ቅዱስ ትምህርት ቤት የተማሩ ናቸው። በምረቃ መርሃ ግብሩ ላይ የተገኙት የመሰረተ ክርስቶስ ሴሚናሪ ፕሪንሲፓል መጋቢ ጊሹ ጀቤቻ እግዚአብሔር ጸሎት ይሰማል በሚል ርዕስ የእግዚአብሔርን ቃል ከኢሳይያስ 38 ከ1 እስከ 6 ያካፈሉ ሲሆን በፕሮግራሙ የማዕከላዊ ኢትዮጵያ ጊዜያዊ ቀጠና ሰብሳቢ መጋቢ ተፈራ መከታ፣ የቡራዩ ወርመላ ክልል ሰብሳቢ ወንድም አንዱ ዓለም ተፈራ እንዲሁም ሌሎች ጥሪ የተደረገላቸው የተለያዩ የክልልና አጥቢያ መሪዎችና አገልጋዮች ተገኝተዋል። በዕለቱ የተገኙት የክብር እንግዶች ለተመራቂ ተማሪዎች የእንኳን ደስ አላችሁ መልእክት ሲያስተላልፉ በትምህርታቸው ከፍተኛ ውጤት ያስመዘገቡ ተመራቂ ተማሪዎችን ሸልመዋል። ከተመሰረተ 4 ዓመታት ብቻ ያስቆጠረው የቡራዩ ወርመላ ክልል የዛሬውን ጨምሮ እስካሁን 176 አገልጋዮችን አስተምሮ በማስመረቅ ለአገልግሎት ማብቃት ችሏል። ስሜ ተመስገን ጎሹ ይባላል። የቡራዩ ወልመራ መሰረተ ክርስቶስ ኮሌጅ ዲን ነኝ። አሁን ዛሬ ምርቃ ፕሮግራም ላይ ነበርን። ያው የምርቃቱ ፕሮግራም ላይ ጥሩ ፕሮግራም ነበርን። የተመረቁ ተማሪዎች ጠቅላላ 69 ተማሪዎች ናቸው። ከ69 ተማሪዎቹ 24 ተማሪዎቹ የሆለታ 44 መሰረተ ክርስቶስ ኮሌጅ የተማሩ ሲሆኑ 45ቱ ደግሞ ከቡራዩ ወልመራ መሰረተ ክርስቶስ ኮሌጅ የተመረቁ ናቸው። አጠቃላይ ዲፕሎማ 2 ዓመት ሲማሩ የቆዩና ዲግሪ ደግሞ ከሰመር ኮርስ ጋራ 3 ዓመት ተምሮ የጨረሱ ተማሪዎች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ቀጣዩም ደግሞ ወደ በ2019 ዓመተ ምህረት በኦሮምኛ ፕሮግራም ዲፕሎማ ዲግሪም ትምህርት ስለምንሰጥ ምዝገባ ላይ እንደሆነን በዚሁ መቅደስ እንወዳለን። መቃንኮ በርሲሳ ተመስገን ጎሹን ጀደማ ቅንዴሳ ኮሌጂ ቡራዩ ወልመራ መሰረተ ክርስቶስ ዳ አርዳ ጉያ ኤባቱ ቱሬ ኤቢኩን መርሳ አርፌፋዳ ኤቢኩን በረቶታ 69 ከነ ኤቢሲስኔ ሮታኡ በረቶኒ 24 ወልዳ መሰረተ ክርስቶስ ሆለታ 44 ራ ዲፕሎማዳን ከነ ኤቢፍማን yoota'u በረቶኒ 45 ሞ ኮሌጂ ወልዳ መሰረተ ክርስቶስ ቡራዩ ወልመራ ራ ኤቢፈመኒ ኤቢኩን ባየ ሃላ ጋሪፊ ሃላ ገመቺሳ ቱሬራ akkasuma eebba kana adda kan godhu namoota soora ba'anii kan eebbifaman yoo ta'uu fi namoota fageenya garaagaraa irraa dhufanii baratan kan keessa jiran yoo ta'u eebba kana adda taasisaa jechuudha. Eebbi kun kolleejjii waldaa masarata Kiristoos Buraayyuu Walmaraa fi kolleejjii hoolota 44 wajjin waliin ta'uudhaan yeroo eebbisisnu gammachuu guddaadhaan eebbisisneerra. Egaa bara 2019ttis immoo barattoota dippiloomaadhaa fi digiriidhaan barsiisuudhaaf qophii hunda xumurree waan jirruuf
dhuftanii barachuu fi galmaa'uu akka dandeessan asumaan isin beeksisna. Akkasuma dippiloomaan waldaa Masarata Kiristoos 44tti waan barsiifamuuf akka carraa kanaan hirmaattan kallattii garaagaraa kan jirtaniif dhaamsisaniif dabarsinaa galatooma. ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። እኔ መጋቢ አሰፋ በቀለ እባላለሁ። የቡራዩ ወልመራ ክልል ዋና ጻፊ ነኝ። እንግዲህ ቡራዩ ወልመራ ክልል ሆኖ ዛሬ 4ኛ አመቱ ነው። ወደዚህ ወደ ቡራዩና ወሎታ አካባቢ ክልል ከወጣንበት ጊዜ ጀምሮ ኮሌጅ ይኖረናል፣ መጽሐፍ ቅዱስ ኮሌጅ ይኖረናል። የምናስተምራቸው ልጆች አሉ። እንግዲህ ዛሬ ሐምሌ 4 2018 ዓመተ ምህረት ለኛ ታሪካዊ ቀን ነው። ተማሪዎቻችን ለአራተኛ ዙር ያስመረቅንበት ቀን ነውና ለዚህ ደግሞ እግዚአብሔርን እጅግ አድርገን ማመስገን እፈልጋለሁ። እንግዲህ ዛሬ ሐምሌ 4 የተመረቁ ተማሪዎቻችን በዲግሪ እና በዲፕሎማ የተመረቁ ሲሆኑ ሲከታተሉ የነበሩ ተማሪዎች ሲሆን የዲፕሎማ ተማሪዎች 5 ናቸው። በጣም ጥቂት ናቸው። ነገር ግን ዲግሪ ተማሪዎች 45 ይሆናሉ። ከዚህ ውስጥ 6ቶቹ ሴቶች ናቸው። 4 አመት ሲከታተሉ ቆይተው ዛሬ ምርቃታቸው ሆነዋል። እንግዲህ ይህ ዛሬ የተከናወነው ምርቃት በጣም ደስ የሚልና የሚያምር ነው፣ የሚያጓጓ ነው። ተማሪዎች መጥተው እያዩና እየተመለከቱ ሲገኙ ሌሎች ደግሞ እንግዲህ አሁን ኮሌጁ ማስታወቂያ እያወጣን ነው። ተማሪዎችን ምዝገባ ጀምረናል። ኑ ተማሩ፣ እኛ ጋር መጽሐፍ ቅዱስ በእውነት እና በጽድቅ እያስተማርን እንገኛለን። አስተማሪዎቻችን በጣም የተዋጣላቸው ልምድ ያላቸው የቆዩ የተማሩና ደረጃቸውን የጠበቁ አስተማሪዎች አሉንና ተማሪዎች መጥተው እንዲማሩ ጥሪ እናደርጋለን። ከዛሬ ቀን ጀምሮ እስከ የሚቀጥሉት ወራቶች በዚህ ክረምት ውስጥ ምዝገባ እናካሂዳለንና ትምህርት እንድትማሩ መጽሐፍ ቅዱሳችሁን እንድትከታተሉ እንድትማሩ ጥሪ ማድረግ እፈልጋለሁ። እንግዲህ ዋና ቢሮውንም እና ሰሚናሪም ላመስግን እፈልጋለሁ። ከኛ ጋር በመሆን ይሄ ትምህርት ቤት ኮሌጁ እንዲጠነክር ስለረዳችሁን ጌታ ይባርካችሁ ማለት እፈልጋለሁ። ኦኬ ኤጋ አማ አኒ አሰፋ በቀላ ገለታ እንጀደማ በሬሳ ኦላና ዋጅራ ናኖ ቡራዩ ወልመራቲ ኤጋ ጉያራ አዶለሳ አፉር ኩማላማፍ ኩዳሰዴቲ በረቶታ በርሲሳ ቱሬ ዲግሪፍ ዲፕሎማቲን ጉያ አራ መጋላ ሆሎታ ወልዳ መሰረተ ክርስቶስ ሆሎታ ባራቲ ጤቢሲፍነ ጅራ barattoonni keenya digiriin 40 yoo ta'an namoonni 5 dippiloomaadha. Kana keessatti waggaa 4 hordofaa kan turan guyyaa har'aa eebbisiifnerra gammachuu guddaa qabna. Egaa barattoonni guyyaa har'aa eebbifamtan baga gammaddan jecha gara fuulduraattis barattoonni haaraa galmeessaa waan jirruuf barattoonni dhuftan akka barattan warri ulaagaasaa guuttan naannoo oolotaa fi buraayyuu kan jirtan kottaa baradhaa barnoonni jiraasiniin jenna waaqayyo isin eebbisu galatooma. Ani barataa Samu'eel Gazuun jedhama. Barumsa macaafa qulqulluu yookiin tiyoolojii macaafa qulqulluu barumsa ogwaaqummaatiin sadarkaa dippiloomaatiin guyyaa irraa kanan xumure koolleejjii macaafa qulqulluu waldaa Masarata Kiristoos hoolotaa 44 irraayi. Barumsa kanarraa waggaa 2 keessatti kanan argadhe yookiin barumsa kanarraa wanti ani fayyadame barumsa ogwaaqummaa yookiin barumsa macaafa qulqulluu kanarraa jireenya koo beekumsa walumaa galatti macaafa qulqulluu akkamitti akkan qayyabachuu danda'u akkamitti akkan dubbifadhee nagaluu danda'u waa baay'ee baradheera. Keessumaa kana dura ani kanan yaadatii ture barumsa tiyoolojii kana kan barachuu qabu warroota tajaajila wangeelaa irratti bobba'an qofa jedheen yaadan ture. Garuu yeroo dhiyoos amantoonni kamiyyuu barachuu akka qaban waan nu badheef anis itti dabalamee barachuun filadhee inna barumsi kun keessumaa waa'ee Kiristoos akka barannuuf akka beeknuuf gara Kiristoositti akka dhiyaannuuf waa'ee Kiristoos akka beeknuuf keessumaa immoo biyya lafaa akkamitti boojuu akka dandeenyuuf kan nu gargaarudha. Inna amantoonni kamiyyuu barumsa kana barachuu qabu jedheen yaada. Maaliif barumsa kana hin baranne yoo ta'e hin beeknu yoo ta'e waa'ee Waaqayyoo beekuu hin dandeenyu. Waa'ee Waaqayyoo nu barsiisa jedheera. Inna amantoota kamirraayyuu kan barbaadamu macaafa yookiin tiyoolojii macaafa qulqulluu kana barachuudha. Kunis kan nu fayyadu keessumattuu
namoota biyya lafaa keessa jiran boojuudhaaf baay'ee nu gargaara maaliifi addunyaan amma keessa jirru addunyaa teekinooloojiidhaan badhaadhe yookiin addunyaa teekinooloojiidhaan geggeeffamudha yookiin dhaloota barate gidduu jiraanna dhaloota teekinooloojiidhaan geggeeffamu kan ammoo barsiisuudhaaf dirqama barachuutu nurraa eegama kanan ta'u taanaan hin baranne taanani gara fuulduraatti wangeela itti fufsiisuu hin dandeenyu wangeela adeemsisuu hin dandeenyu kanaaf wangeela gara fuulduraatti adeemsisuudhaaf barumsa kana yoo baranne beekumsa macaafa qulqulluu qabaannaa biyya lafaas dhaaluu dandeenya jedheen yaadan. Maqaan koo Wangeelaa Naggasaa Makonnin jedhama. Guyyaa irraa kana barnoota teoloojii digiriidhaan eebbifame. Barnoonni teoloojii kun namoota dhufanii barataniif jireenya isaanii kan jijjiiru eenyummaa isaanii kan jijjiiru ofii isaanii jijjiiramanii naannoo waldaa biyya jijjiiruu kan danda'anidha. Waggaa 4 fi walitti fufinsaan barumsa macaafa qulqulluu kolleejjii Masarata Kiristoos Buraayyuu Walmaraatti barachaa tureera. Barumsi kun jireenya koo baay'ee kan jijjiire yoo ta'u jireenya hafuuraa koo akka dhuunfaa kootti jireenya gooftaa wajjin qabu bal'inaan kan cimsedha. Ammas kana caalaa guyyaa irraa kana gammachuu guddaa natti dhagahame kanarra dhaabbadhee gara fuulduraattis hojii wangeelaa bal'inaan hojjechuudhaaf gama fuulduraatitti darbee hojii wangeelaa kana dhalootaan dhageenya biraan ga'uudhaaf namoota kaan barsiisuudhaaf ani guyyaa irraa kana dhaabbadhee waa dangala namni barachuu duwwaan gatiin qabu isa barate kanaan immoo jireenya ofii jijjiiree eenyummaa ofii jijjiiree waldaallee biyyallee namoota kanaan dura gooftaan qabnillee akka isaan amanan gochuudhaaf hojiitti ba'uu qabu jechuun barbaada dhaamsa kooti. Kana dabalee namoonni baay'een illee kanaan dura barumsa macaafa qulqulluu kana barachaa kan hin turre akka barataniif namoonni dhufanii kolleejjiin macaafa qulqulluu iddoo jirutti dhaqanii macaafa qulqulluu kana akka barataniif jireenya ofiitiif darbanii waldaadhaaf illee akkasumallee biyyaaf namoota kaaniif bu'aa buusuu akka danda'ani guyyaa irraa kana dhaamsa kooti. Kanaaf guyyaa irraa kana waldaa Masarata Kiristoos hoolota 44 kana keessatti eebba macaafa qulqulluu barachaa ture kan digirii asuma irratti xumurree gara fuulduraatti immoo barumsa macaafa qulqulluu kan maastarsiitti fufuudhaaf namoonni kaanarra wajjin eebbifamnes akkatti fufan dhaamsa kooti. Waaqayyoon eebbisu eebbifamaa jechuun barbaada galatooma. Wae koti bisam kayado dabale kamberam barbado amare naulada